الرجيم. للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Aya maali? Maaltu jira? Mataan dhukkuba dhufee jira barandaa jira. Aya aya aya. إنما الصدقات. Gaariidha. Innama sadaqaatu yaa'i. Sadaqawwan duuba sadaqawwan duuba. Jamu sadaqatiin je'eeti aliitti naqee jam'ii kana annasee fide jechuudha. Maal istigraaqa kenna gaa akka fannawwan jahanii akeekkachiisa kennitutti jechuudha. Warreen amantaa tana kaddamaniitu jira duuba. Kanaafu lama zal munaafiquuna rasuulallah fi qismatii sadaqaatii kana yubayyinu llaahu lahum masrafaa dafa lixaani waqaxaan muruudhaaf jecha lishagabihim rakkoo isaan tafarruqa irratti qaban kana yoo achi ba'uu barbaadanii karaa biratti achi haa bani. Nama amantaatiin loluu yoo barbaade amantaa yoo loluu barbaade achi haa bani. Nama arrabsuu miti. Amantaa arrabsuu miti. Isa buuse arrabsuu miti. Dubbiin kana kan deemaa jiru. Innama sadaqaatu hogguu jenne jamu sadaqaatiin jaamire. Sadaqaan tun tubdu sadaqaati jennee dabarsine amma fanicimmaa hiya wanti tu'tuuna fuqaraa fahuwa khayrun lakum jenne. Tu'khazu min aghniyaa'ihim wa turaddu ala fuqaraa'ihim kan jennu jechuudha. Kanaaf khuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum. Gaariidha jenneeti bareechinee seenna. Insha Allahu katti seennee baana. Bar sadaqawwanii. Bar gartanii sadaqawwanii. للفقراء. Bar sadaqawwayya. للفقراء. Ta isiin kennamtu goona. Ta isiin taatu goona, ta isiin gartanii gara isaanii kennamtu goona. Lilfuqaraa'i jechuun fuqaraa nafi taatuudha, fuqaraaf taatuudha, takka fuqaraa fi kennamti yaa'i. Fuqaraa jechuun kun jamu faqiirin ka jennu kana. Faqiiri fi haaya dandeessa wanni namni nama qabatu faqiiri fi miskiinin kun akka muslimii fi mu'miniiti jedhani. Haaya amma miskiinummaa fi faqriin jedhan tuni akka iimaana fi islaaminaati jedhan. Yoo wal biratti dubbataman haaya addaan qabaman. Yoo immoo wal biratti hin dubbatamne tokkichumaatu kaan if jalatti ammataa yaada jedhamu. Haaya bifa kanaan seenna. Har'a immoo wal bira dubbatamu deema akkuma hadiisa haaya akhbirni anil islaami jee waan iimaani jee wal biratti dubbatamu kan. Fama wajadna fiha ghayra beeti min almuslimiin ghayra beetin hoo min almu'miniin. Akka wal biratti dubbatamu bakka biratti haaya gaariidha. Gaariin muslimun jennaan mu'minun jennaan aaya oo muslimun ji'i bira kaayi je'een akka hogguu wal biratti dubbataman walumarratti jechuu tokkumatu tokkuma ta'a. Addaan qabama yoo nu wal biratti hin dubbatamne immoo walumarrattuu dubbatamaa yaada jedhamu bifa kanaan keenya jechuudha. Isa faqiira jedhamu kanaatu irra haalli isaa irra hamaadha moo? Miskiinummaa keessatti. Ammaan tana jechuun faqiira jedhamuutu irra hamaadha jedha. Warri garii jechuudha isa miskiina jedhamuutu irra hamaadha warri jiru jira jechuudha jechuun ni jira. Inni kun sirrii miti. Isa faqiira jedhamuutu gama haalatti miskiinarraa irra dhaba keessa dhabiinsa keessatti irra hamaadha jechuudha. Maaliif inni faqiira fa'iiliin kun min alfaqirummaa fuudhan ma'anaa haajaminsaa waan taate. Mee gaman as dabarreeti ilaallanatti fakkaata. Allahumma ahyini miskiinan wa amitni miskiina Rasuul alayhi salaatu wassalaam diin kun sayajaa jirani gama biraatiin ammallee ammas safiinatu fakkaana limasaakiina ya'maluuna fil bahari jedha namuma gartee olii gad deemee markabaan jechuudha gaa baharirra nama gamaa gamana fidee kaan achi geessee kaan gamana fidee kaan kanaani haaya miskiina jechuun irratti dubbatame maaliif tajaajila wantummaan kunu gaariidha tajaajila baasii kanaaf jechuudha wanti asirraa argatan kun gaazii deebi'aa mire kun warra gaaraddaatii kana fa'aaf jechuu shufeera fa'aa fudhataa mitiire wanti walumaa dadhabdee bar kanaafuu inshaallah. Isa gartanii markaba qabu kanaan eega dubbiin tun tan je'amtu taate haalli garamitti irra hamaare? Miskiinatu irra wayyaadhaa mire markabummaa qabaatee bar akkasani jechuudha. Gama biratti leessa miskiinu bihaadha xawwaaf alladhii yaxuufu ala naasi fataruddu luqma wal luqmataan watamru hoo watamrataan jedheeti isa kana kaaye miskiina karaa gadiitti. Fa'ammal jechuudha gammata miskiinu yaa rasuulallah fa'ammal miskiinu yaa rasuulallah alladhii laa yajidu ghinan yughniihi jechuu walaa yuftanu lahu fayatasaddaqu hoo alee walaa yas'alu naasa hoo shay'an jechuudha haaya jechuudha gaa bifa kana. Kanaafuu inshaallah amantaa keessa sossooyetii gaman as deebi'eetiin jiranitti fakkaata. Innama sadaqaatu bara sadaqawwan jenna. Kanaafuu jechuu hafardii taate fi taaya lilfuqaraa allaziina usiruu fi sabiilillaahi jaa jenneeti ammaan dura suuraa baqaraa keessatti illee dabarre. Yasaluun akkanan agartee ammaan tana jechuudha. Haaya madanfiquuna qulul afwa jee. Haaya ammallee jechuudha gaa deebi'ee jechuudha masaakiin jeeti wal fuqaraa jee wal yataamaa jeeti bifa kanallee jechuudha inni kun jira. Kanaafuu insha Allah innama sadaqaatu haaya har'a immoo kan maal baana tama waajibaa baana har'a tama waajibaa baana bar gartee sadaqa wayyaa lilfuqaraa jechuudha hajamuuf kennamti hajamuuf bitaati yaa'iha. والمساكين Faqiirin jedheetiin hedduu jala buudhe wal masaakiin jamu miskiinin yaa'i. Ayyee duuba miskiinawwanii bitaateettiin miskiinawwanii bitaate yaa'i. Kanaatu gama alatti jennaani irra wayyaadha jeeyya kan duraatu gama alatti jennaani oggoo wal bira jiran kana ittiin irra duuba jechuudha jeeyya fooyyawaadha jenneeti kaafnee jirra gaamma gaa amantaa murteeffanne arabiyyaa isaa murteeffanne amantaa walitti arabiyyaa walumatti oofne jennaani kanumaa wal fassarra ittiin bifa kanaan fixanneeti jirra. Walmasaakiin mallee miskiinawwaniif kennamti. Miskiina jechuun kun min alhaajaa irraa deemaa mire kun ammoo jechuun miskiinni kun jechuudha min almaskana. Maskanaa jechuun alladii askanatuhu alfaqru jedhani kama miskiinummaan harka marachiiftee mana na teessiftee. Asuma inni tokko rahmataa godhuuf abaloon jedhu nama hayyuudha duuba ajaa'iba biyya tana keessa jiru. Haaya xiqqoo dalagaan jalaa fiiloo wal tuqxeeti haaya saboo abalu ati akka durii miti kitaaba numa dhuftaa numa caqaftan leelaa zuurillee asuma salaata asrii asuma salaata kan cufaa akkam salaata jenna bar sheekha miskiinummaatu harka nama rachiisee manumaa afaan kaataa jira malee mana na teessiftee jirtii jedhe. Dubbiin kun hin dhufneere. Haaya lugaa akkatti beeki garre. Miskiinawwanii fi mallee dhabuu fi yaa'iiha. والعاملين عليها Kun imma saddeettan amma laal saddeettan kana guutumattuu qixxee qixxee wal qixxeessanii itti kennuutu dirqama moo saddeettan kanan ba'a. Yoo irra walirra dabarsanoo yoo gad saddeettan kana guutumattuu isaanii kennuu baatanii garuma sibirratti irratti mul'atte mootummaan sunis ati abbaan qabeenyaa kan zakaa baasu kun hanquma sanitti ofirraa kennite hoo. Bifa kanaan seenne jechuudha. Maaliif jechuun inna Allah lam yafrid bihukmi nabiyyin inna Allah lam yarda bihukmi nabiyyi walaa ghayri fi sadaqaati hatta yahkuma fiha huwa dhaamire. Kanaaf ifii seenee firdii godhe. Fajazaa samaaniyata asnaafin fa in kunta min tilka al-ajzaa'i a'taytuka akka jedhu. Kun xiqqishu hadiisni da'iifa. Abdurrahman ibn Ziyaad al-Ifriqi ka jedhan kana keessa jira. Haa ta'u immoo kuni bakka itti kennamtuutu saddeeti jee malee nama itti kennan kana saddeettan kana cufa waliin gayaa way jee wal qixxeessallee way jee yogguu itti kennitan jenne bifa kanaan baane jirra jechuudha. والعاملين Garuma hanga عليها garteetti kennuu dandeessi jechuudha. Garee fuqaraa irraa yoo tokkicha argame numa danda'a. Garee kanarraa garuma lama sadii kan biratti argamteetti yoo kennesse numa dandeessa. Walqixxeessuun illee hin barbaachisu. Beekaa yoo walqixxeessate malee wanni dirqama sirratti jiru hin jiru jenneeti kaa'u jirra. Walcaamiliina. والعاملين عليها Walcaamiliina jechuudha ammallee warra gartanii dalagu duuba warra dalaguu san irratti kennamti yaa'i. Saniif kennamti warreen dalaguuf yaa'i. Aleehaa. عليها Siisan irratti warreen dalaguuf kennimti duuba warreen duuba irratti dalaguuf kennamti yaa'i. Warreen zakaa kana irratti dalagu warte saniif kennamti jechuudha. Haa daliin alaa jawaazil wakaalaa jechuu kenna. Eeyyee mootummaan godhatteeti bar hojii irratti ramadan jechuu nama kana nama zakaa godhu. Haa Umar faan illee keessa jira jedhaniisa. Haa Umar ibn Khaxaabu garee san keessa jira jaa jira. Kanaaf jechuun warreen irratti dalaguuf kennamti jechuudha duuba. Warreen irratti dalagu kuni wali qabeeti gara imaamtichaa dhiyeessaa mire takkaa gara gartee warreen fudhatuu kanatti dhiyeesseeti. Ifiifi wazza'a takkaa hoo haayi abbaa sani yaamee yoo wazza'u yoo godhellee numa danda'a mitiire. Saniifi kennamti jechuu warreen irratti dalagu. Gareen irratti dalagdu tun garee guddaadha. Garee kana keessatti hadiisa keessatti maal jetti achu asumatti bulugaa keessatti hogguu seente. Waa qubaa'uu qabdaasa. Gareen bani Haashim bani Muxxalib keessa seenuu ni qabdi. Mawlan isaanii hoo keessa seenuu ni qabaa? Hin qabu. Bifa kanaani jechuun maaliif ujuraa kana fudhatuu waan isaaniif hin dandamne jechuudha. Wanti kun inna fa'innaa maa wasaaqu naas laa tahilu li Muhammadi walaa li aali Muhammad. Warreen irratti dalaguuf kennamti sadaqaata kanarratti warreen dalaguuf yaa'ee. Haya. Walmu'allafati. Wa gareen dalaydu kun meeqatti addaan baan hogguu jenne gareen kun bal'inaan keessatti koreen kun bal'inaan ilaalamuu barbaachisaadha. Ammas jechuudha gareen tun cuftinuu nama sadaqaa fuqaraa wal masaakin wal amiliin aliyaa hajuu kun fuqaraa muslimtootatti goona masaakina muslimtootatti goona kan cuftii mu'mina ta'uu qaba muslima ta'uu qaba. Haaya zakaa waajibaa kana keessatti hin baanaa bar. Ka waajibaan ta'in ammoo hoo Ka waajiban ta'in hoo ta sunnaa tana kaanillee kennuu nama danda'anii mire hogguu nama gaafate. Haaya gaafa jarri keenya gadii tanaa buqqa hin garre. Aalamni namaa warra amantaa qabuuf warra amantaa hin qabne cufaatu itti hiriire akkatti har'a jimmarraa har'a maariyyoorraa har'a maariyyoorraa jedha namni keenya achitti wal ga'e bara. Takka dhageessee ati. Haaya qaamumma jiru san cufarrattu jechuudha deebifnee qubsiifna jedhanii. Akasani. Kanaaf jechuun laa tahillu sadaqatu liqaniyyin illaa likamsatin al'aamili aliyaa jee. Yooni fi jechuudha gaamma dureessi kun irratti dalage. Tukhzu min aqniyaamii mirisina. Gama dalagaa kana ujraa isaatiin fudhatuu hin danda'u. ورجل اشترى بمال أو غارم أو غاز في سبيل الله أو مسكين تصدق عليه هاي فأدى منها لغني كجنقا لا تحل الصدقة لغني ولا لذي مرة سويا إن شئتما أعطيتكما ولا حظ ولا حظ فيها يجو لغني ولا لقوي مكتسب أتنو بلغة دوه في تبا akkasani duuba walaamiliin alee warreen isirratti dalaguu fi kennamti garee dalaydu kana wansi addaan baase cufti muslima ta'uu ja'a jirra gareen dalaydu tuni ta abbaa abbootii bira dhayxee fuutu takka. Takka immoo eega walitti guurame ta'ee hin jiru. Aya takka immoo eega mijjeeffate booda asii fuutee bakka takkaan ka geessu hin jiru Nabi Muhammad bira geessu taatus. Aya gareen kun qaamni kun guutumattuu irra dalaga jechuudhaan hin beekamu. Warreen irratti dalaguuf kennamte walmu'allafati quluubuhum. Walmu'allafati quluubuhum. Walmu'allafati quluubuhum jetteen warreen onnowwan isaanii ittiin boo hayyee booharfamtuu taate beettiin booharfamtuu taate isaanan saniif kennamti isaanan saniif kennamti booharfamtuu taate isaanan saniif kennamti yaa'ii. Haaya akkasan duuba isaanan saniif kennamti jechuudha. Haaya takkaa'oo warreen onnowwan isaanii li'iilaafi Qureeshin ilaafim ja'a warreen gartee onnowwan isaanii gartee amantaa tana barsiifamtuu taati gartee. Haaya kennaa tanaani booharsinee kennaa tanaanoo maxxansinee akka jarri kun achi hin deebine goonee saniif kennamti jechuudha. Takkaa warreen qalbiin isaanii hoo islaaminaa kanaan keessa amma islaamaan mookkaam dadda'iifa taate hin jiru ammas kanaaf kennamti jechuudha. Maaliif jechuudha bifa kana. Kanaaf jechuudha akka jabaataniif jecha. Akkanaa mire booda jechuudha bifa kanaan fudhatanii booda immoo islaaminaan keessatti islaaminaa isaa mana ala itti jabduu taatiin jedhee hadiisa keessatti dubbatu. Haa muktasaraan waa'ee keessatti illee seenaa itti jabe. Takka warruman islaamaynuu hoo warreen gurguddaa tokko akka isaanilleen islaamawani akka namni isaan fakkaatulleen islaamawa akka jala deemtuun isaanillee islaama waan wayyaa takka yoo itti gad lakkifne hoo qabeenya kana karaa ittiin corru qabnaa mi nuti akka amma namni warti wanni hidhan corru kana way corra nuti karaa biraatiin yaa karaa kanaatiin yaa karaa amantaadhaan wanti irra kaa'ame jira jechuudha bifa kanaan akkasitti ilaalla jechuudha. Gareen kun cuftiinuu mu'allafaa kana keessa akka seentu jechuudha. Argaa jira. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Abii Sufyaan ibn Harbii faa, Haaris ibn Hishaam faa, Suheyl ibn Amrii faa, Huwayxaa faa gaafa wanni ganiimarraa ammallee fe'irraa ganiimarraa gaafa Huneynii sanga ka isaanii kenne sani gaala 100 kenneef isa godiin rabbee nama dhufe. Edaan amantaa tanatti baasii guddaa godhanii nama kana cimsanii garte. Garee sadeenuu naqaatiin jira mu'allafaa keessa. Wafi riqaabi. Wafi riqaabi. Wafi riqaabi jechuun wafi fakki riqaabi. Gaariidha gateettawwan jechuudha duuba furuu keessatti kennamti jetti gateettawwan furuu keessatti kennamti gateettawwan furuu keessatti kennamti gateettawwan furuu keessatti kennamti kunis jechuun namoota hedduudha jennee naqne jechuudha gateettawwan furuu ka jedhamu kun takkaa qabeenyummaan jechuudha zakaa kun baafameeti maallaqatti deebi'ee namaan bitamee gabra kana gartee gabra jedhan kanaan bitamee bilisoomsinaan. Akkanaa mira inni tokko. Inni tokko immoo warreen gartee kitaabaa godhame faan jiru kitaabaa jedhaniitu wanni takka jiru. Akkaataa itti ataqan takkarra. Warreen gartee amma kitaabaa godhame san faa gartee ka maallaqa na hanqana na argamsiisi si bilisoomsee gooftan isaa je'een san gartee san fa'aafi kenninee akka inni qulqullaa'u gargaarran jechuudha. Haaya meeqa amma? Lama kun. Walghaarimiina. Walghaarimiina. Hayyee gabra bilisoomsuu keessatti jechuudha taraa takka akkas taate. Walghaarimiina jechuudha. Warreen deeynawoo ta'an keessatti kennamti yaayi. Warreen deeynawoo ta'an keessatti kennamti jechuudha. Ka deeynawwan kun isaan yaabbatte garte. Ka waan ifirraa galchaniin dhaban garte. Haaya saniin keessatti jechuudha jeeyaayi. Kennamti saniin keessatti kennamti yaayi. Kana ooftee ooftee ijoolleen garam gooti. Akkanumatti namni yookaan kitaaba fa'aa bitatuudhaaf yookaan miskiinummaan tokko tokko fa'aa isa qabattee maatii tana fa'aaf yookaan midhaan fa'aa bituu fa'aaf takkaa'uu rakkoo adda addaatiif jechuudha osoo tahee osoo hin tahiin Maal godhe hadiisa keessatti rasuulli hogguu fassaru. Warreen guutaan bifa kanaan fuudhe kun man tahammala hamaalatanii mire. Ka dantaa mataa isaatii osoo hin ta'in dantaa namaatiif jecha. Rakkoo takka sirreessuudhaaf jecha haa yadeeniin kun isa yaabbatee mire akkas godhe jechuudha. Haa ta'u inni suni Aayaadha. Duuba akkasani inni isa sani kan hadiisni fassarawu inni immoo dantuma lubbuu isaati ka ji'u kana waan badii keessatti yoo hin ta'in dhuguma rabbii sani wama amantaa keessatti yoo kan ta'u taate akka darasa kitaaba fa'aa bitatuu fa'aaf wantoota adda addaa fa'aaf seene tokko fa'aan jiru re Eeyyee, haaya waan uffatullee osoo taate jechuudha bifa sani diin kana irratti hin gargaaruuf jecha kan ji'e sunillee ni seena jaa jira. Inni biraa immoo seenuu yaada jedhamu qaba. Naa. وفي سبيل الله في سبيل الله jennaan yaayi. Haaya olli zuqur min mufzi'in jaamire. Akkas jenne hadiisatti haasuu nagaa tanaaf hedduu yaabbanne. Haayee tahammala amalatan jennee itti kaafna yaayi. Hayyee arbeenu bichaatu hin qabne malee mutasaraatu cufa keessa jira ammas. Wafii sabiilillaahi. وفي سبيل الله Masduuba karaa Allah keessatti kennama. Karaa Allah keessatti kennama yaayi. Karaa Allah keessatti kennama jechuudha. Karaan Allah kun kan jennu aamilleedha silaan. Haa ta'u immoo warreen duulu hoo keessa seenan. Warreen ammoo muraabittoonni hoo Muraabixiin ni beeytami hadiisa waa xiqqoolleen taatu hin qaraane warreen wasana eegu kanan baana waraana wasanaa kana raayyaa kana kunis jechuudha gaammaan tana ni kennaman jechuu maaliif jechuudha.